Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati. Tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati. Nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti. Nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati. Tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati. Nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti. Nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Bismillaahi jennee dubbii jalqabannaa. Alhamdulillaahi galata Mawlaanaa. Kan ittiin nu gahee gammachuu akkanaa. Galanni isaan dhumuu ni faarsinaa. Galanni isaan dhumuu ni faarsinaa. Congratulation eebbifamtoonni markazu taahiiliin kan oomishamtanii, baroota dheeraadhaaf lafaa turtanii, rakkoo fi rakkamaas obsaanii tartanii, hundaa'uu liqimsaa ilmi caalcheftanii, ba'da rakkoof cinqii gammachuu gartanii, bagattiin sin gahee gammaddanii, bagattiin sin gahee gammaddanii. Sodaa rabbiitiin namni kan wal caalu obsa qabaatuuni beekumsa kan dhaalu. Obsi waliif lamaa yoo qalbiidhaan laallu, ilmiidhaa fi obsuu tokko madaalu, ilmiidhaa fi obsuu tokko madaalu. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati. Tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka keessaa nu daawwatuu fi haalaatis warri nu bira jirtanii fi haalaalaas jirtanis, guyyaa har'aan tanaa godina Harargee Bahaa magaalaa Funyaan Biiraa wanni asitti walitti qabamneef, mana sheeka sheekanii Sheekh Muusaa Su'aalaatti wanni walitti qabamneef, konkolaataa obboleeyyan keenya warri riyaabbitan kan dhiyoo tanaa, akkasuma qaranni siidhaa kafalamee, obboleeyyan keenya hundi irratti tumsanii, barattoonni isaa ka guyyuu asi qaraanii fi ka torban keessaa qaraanii fi ka ammaan dura irra qaraanii fi maatiileen isaatii fi jaalatamtoonni warri sheeka hordofu kan sheeka jaalatu hundi qooda keessaa qabu san tan kafalamte san arraan tana kunoof illee qulfii harka sheekaatiin kennuudhaaf deemna, harka sheekaa kaa'uudhaaf deemna. Qulfii addunyaa akhiraadhaa rabbi harka keessan isinii haa kaa'u. Kanatti aansuudhaan eega qulfii warra riyaadiin jalqabee nuun itti aansee kabiraatiin itti aansee isaanitti waa'ee nuu godha. Amma sagantaa qulfii sheekaa rakkabsiisuudhaati. Ka qulfii sheekaa kan qabu sheeka keenya Afrikaa Sheekh Muhammad Arroileetii fi Sheekh Jamaal Aliyyiitii fi Haaji Mukhtaar Muhammad Taraddaatiitu bakka bu'uudhaan, nu hundarraa bakka bu'uudhaan qulfii sheeka harka nuu kaaya. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya warreen magaalaa Riyaad jiraatan, ijoolleen teenyaa, dargaggoonni, shamarran, manguddoon, warri sheeyni keenya ziyaaraa hoggaa dhaqe harka duwwaa nurraan galu jedhee makiinaa akkana fakkaattu, makiinaa bareedduu tana bitanii sheeka badhaasan haa galatooma. Makiinaa jannata keessa rabbi isaan haa hoosisu. Akkasuma ammas warra makiinaa tana fiduu irratti yeroo hedduu rakkachaa ture, Haji Muktaarii fi akkasuma Abdulkariimii fi yeroo hedduu yeroo karaan qaqallate kana keessatti Magaalaa eega, as gorree gamana gorree karaan hundinuu cuccufamee, sheeyinilleen ji'a tokko guutuu karaatii dhiisee magaalaa Finfinnee deddeebi'aa ture. Obboleessa keenya kan maqaa isaa ammaaf dubbachuun feene hulaa qaawa tokkichaa hafe nuu banee, sababa isaatiin rabbiin waan kana akka isiin as geessu godhe. Hundumaa'u nama qarshii takkarraa yaadaan gammachuullee nama keessaa qabu hunda rabbi jazaa kafaluuf, rabbi jannataan haa badhaasu. Gammachuu rabbi waliin nuuf haa dhaabu. Sheekh Musaan umrii isaanii guutuu lafa deemanii nama isaan bira dhufeetu hangam takka fageenya irraa muhaadaraalee amanu hunda akka isaan dhaqaa jiran beekee isaanii fuudhan. Namoonni hedduun bakka mijooytuu jiraatanii akka isaan isanii deemuu dadhabanii yeroo jiranitti. Sagantaan takka godhamtee Arafaa gara irratti bakka hunda deemanii miilaan dhaqaa turan. Isaanii kaleessa miilaan deemaa turan irra maalayyaa waan jirutu nama dhaga'ama. Isaanii kaleessa miilaan deemee makiinaa namaa yaabbatee tajaajila kennaa ture san har'a hanga kaleessaa san caalaa tajaajila akka kennu ijoolleen teenya warri kaleessa biyya irraa ba'anii biyya namaa keessa jiran biyya namaa keessa jiraachuudhaa wajjin biyya isaaniitiif yaadanii diin isaaniitiif ulamaa isaaniitiif yaadanii sheekha keenyaaf makiinaa tana fakkaattu nu bitanii mee ijoollee saniif takbiirta. Allahu akbar, Allahu akbar. Warra Riyaad guddifnee galatoonfanna. Lallaba keenya magaalaa tanarraa sheekha keenya mana sheekha keenya Sheekh Muusaa Su'aalaa dhaabbannee asirraa galatoomaa, ulfaadhaa. Warra biyyaarraa, warra alaarraa, ka olii, ka gadiirraa, ka baa, ka dhihaa, ka kaabaa, kibbaarraa bakka buutanii waan kana sheekaaf nu gumaachitanii isinirraa gammannee jirra. Rabbiin gammachuu addunyaa akiraa walitti isin haa dhaabu jennaan. Sheekh Muusaa Su'aalaa Oromummaa isaaf irraa mulquus hin dandeessu. Aslii Oromooti, Oromoo qulqulluu Gurraachomtus qalloon. Waa Suudaanii miti. Ilmi Abraham qalloo Waa Suudaanii miti. Ilmi Abraham qalloo. Allahu akbar. يا الله، يا الله، يا رحمن، يا رحمن، يا رحيم، يا رحيم. Ijoollee Riyaad keessa jirtu ta sheeka keenya makiinaa kana badhaafte, makiinaan kun as dhaabbatti, ijoollee sana waliin Rabbi haa deemu. Ijoolleen teenya ta Riyaad keessa jirtu ta sheekaaf makiinaa badhaasa goote ooluma. Ijoolleen teenya ta biyya alaa jirtu hundi ooluma. Haasinnisaa haasinnisaanii. Allahumma amiin. Yaa Rabbi amiin. Achirraa ka'ee nama hulaa banee akka makiinaan as seentu godhe, akkatti garatamtu godhe, innilleen oluma jiime. Haasinni nama sanii. Akkasumatti ammas akka makiinaan tun itti garatamtu namuu ganda gandatti galee qarshii ganda keessa jirtu funaanee waliif fiduudhaan warri deeggarsa ta'e hundinuu ooluma jiime. Haasinni isaanii. Sheenni keenya warri Finfinnee fi alarraa dhufee qulfii sheekaa harka kaa'ee qulfii diini duniyaa harka kaa'aa ooluma. Haasinni isaanii. Sheenni keenya ka qulfii fudhate qulfiin diini duniyaatti haa taatu. Horee waan kana wali qindeessitee halkanii guyyaa jala kuftee jala laffaate hamma ta dureen ishee Jamaalaaji. Akka kan kennoos. Hamma ta dureen ishee Jamaalaaji kan inni lammaffaan ishee Yaasiin. Ishee Yaasiin migaaratti jabeessu. Ee wallahi. Shee Muhammad Usmaan, Shee Hamza, Shee Usmaan Qaadii Bulchu. Amina Baarii. Amin Baari. Jarri kun miseensota ta'anii guyyaa laffa'uudhaan Eega guyyaa sagantaa kan dhaggeeffatan. Gabbaan ilaa irratti hin galle, jara kana Rabbi haa milkeessu. Aamin jette moolamin. Aboo jarri kun laffaaniimi. Ooluma ennuu. Anis jara wajjin jira, ooluma. Asitti isaanii. Allahumma amiin. Yaa Rabbi keenya amiin. Yaa Rabbi rizqii fidiifi. Fidii madannaa nagiifi. Yaa Rabbi rizqii fidiifi. Fidii madannaa nagiifi. Ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi. Ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi. Diinumaan banamti ta Rabbii harkini. Iddayyuu dhaqqabaa ka Rabbii harkini. Milkaawaa, milkaawaa waan takkaan harkini. Milkaawaa, milkaawaa waan takkaan harkini. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga gammannee, baga gammaddan. Walumaanuu Rabbiin nu haa gammachiisu. Mee duraan dursee ummata keenya kaalaala jiru ka yaada kan akka bakka nu bakka agartee nu mayree nu ol ka'u godhe, warreen biyya alaa jiru san Rabbi haa gammachiisu. Gammachuu guddoo Rabbi haa kennuuf. Diin Rabbii guddisanii akka diin Rabbii lafatti mayree lafaa ol ka'u godhanii Rabbiin isaan haa gammachiisu. Aboo isinillee Rabbi haa gammachiisu. Walumaanuu nu haa gammachiisu. Arjummaa tana har'a isinitti namni hin himne dur qabdan ummanni keenya hundinuu haala deemee fi kaas jirus duratti qabdan sheekan keenya nuu ol ta'uu qabanii jechuu kanaas dur qabdan. Har'a gaa dubbiin sun dirree isinii baate gammaddanii Rabbiin waliin nu haa gammachiisuu gammada. Warra diinii fi duniyaa addunyaadhaa raabsu Rabbi isin haa godhu. Duuba kun kaayoo sun kaayyannee marii eegallee Baabbileetti Abdul Majiid dhaamsa tokkichaa sun inni irraanfachuu dadhabe. Mucaan imimmaan nurraa dhangalaase. Waan agartan guuraatii gumaacha hawaasaas gaafadhaatii makiinaati jettan gurguraatti makiinaan ishee haa dhuftu. Rabbi haa milkeessu. Yaa Rabbi milkeessu. Akkasuma hawaasni keenya kan dhiiraa dhalaadhaa namni Harargee baatiif seennaa asiif alaa jirtanii fi kan arma keessa jirtan hundaa'u kan gumaache kan xiqqoo gumaachee guddoo gumaachee jasaa Rabbi isin haa kafalu, jasaa keessan jannatul firdausi Rabbi haa godhu. Hedduu dhimma kana jalqaba nama hanga tokkoon dhimma kana wajjitti rakkachaa turre. Gama boodaa Rabbi rammataa haa godhuu fi guyya janaasaa Sheekh Abdallaa achii gos deebine, Sheekh Mahammad Arrooylee, Sheekh Jamaal, akkasumatti Sheekh Hamsaa waliin bakka takka qubanne. Guyyaa sun teenyee sagantaa tan hunda duuba teenyeetuma nutis wajjin karoorsaa turre. Hedduu sagantaa irraa tanarratti nama tokkoffaa irra gammade, ka tokkoffaa irra ba'aan akka nama ba'aa guddaa irraa kaasanii gammade keessaa tokko an akka ta'e ibsachumaan barbaada. Allahu Akbar. Hedduun isinirraa gammade. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, eegaan Rabbii guddaa galatoonfadhe booda namni niin cimsee jala muree gubbaa muree galatoonfadhe. Obboleeyyan kiyya, obboleeyyan Islaamaa, ilmaan keenya, ilmaan Islaamaa ka biyya alaa jiruu fi ka biyya keessanaa jiru, ka biyya alaa jiru yoggaaniif hin jiru, joolloota keenya, ilmaan keenya ka biyya Riyaa jiru, anaa biyya kana da'aa jiru na yaamanii hoggaanii fi ulamaa nam lama faadhaaf bitan, sheeka makiinaa binnuuf malee jedhanii hamilanii na yaamanii hoggaanii fi hin dhaqu. Akka gaarii dubbiin hin girif girifin godha, akka gaarii na simatanii, maashaa Allah, makiinaa kana na badhaasan. Duuba wanni niin ijoollee saniin jiru, Rabbi isaan haa badhaasu. Jannataan Rabbi haa badhaasu. Fayyaanis Rabbi haa badhaasu. Nagayaanis Rabbi haa badhaasu. Diiniinis Rabbi haa badhaasu. Duniyaanis Rabbi haa badhaasu. Umrii bakka geessu Rabbi haa kennu. Inni danda'a haaliqni. Duniyaa diin qabdu, diin duniyaa qabu, warra Riyaa. Xiqqaa guddaa isaanii, dhiiraa dhalaa isaanii, abalu abalu edoon hin jenne. Waan namni walii hin haafu. Waan hin dubbadhee fixuu hin dandeenye. Guutuun isaanii ammana taanarraa guddooman. Eegasii ammaas namni niin irraanfadhee irra dabruun taa'e. Kaniin eega Rabbiitii galatoonfadhu. Eenyu ta'a? Sheekh Muktaar, Haaji Muktaar keenya kana baata. Ifi Sheekh Jamaal Aliyyii kana ta'a. Obboleessa keenya, qabaataa keenya, dhalataa keenya, higamoo hayif duratti eenyu yaadata Junaydii Bakrii. Allahu Akbar. Duuba yaadataa Junaydii Bakriitiin maaliin ja? Wanni niin ju'uun tasaa tasaa duniyaansaa, umriinsaa, kaayoonsaa, aduwwiinsaa, hamtuunsaa, haasinnisaa tasaammoo. Aamiin, aamiin. Akkasit duuba gaa'ii ijoollota keenya kan ishee maxarroollee faan irraa tokko, Sheekh Jamaal Aliyyii faan, Sheekh Jamaal Haajii faan.